Rabbiin si baase. Ati garuu na arrabsitee turte, Rabbiin si fadhiisu, namni gaafa nama barbaachisu qaba jedhee barreesseefi. Soba seetanii isin. An nama na arrabsiniin hin qaba bar. Sagalicha bani. Bani ka sagalee. Laa, sagaleen hin banamu. Maal Jitee akkamitti sagalee. bani? Wallaahi hin baafne sagalee kana, Mubaarik. Waaqayyo bani. Maa Mubaarak. ta'ooti baasuu dhufte. Elaa Hin ani banne, wallaahi hin banne. akkuma isiniin Hin banne jedhe wallaahi. mucaan arrabsaa turte ta'uu hin barre. Mulluc gootee arrabsaa turte. Namni afaan natti argate macarashaan isaanuma salphataati. Xiqqoo Arrabsaa turte. Sagaleen maaliif hin banamne? Gaafan geema taphate geema kiyya booda daakuu si garsiisa naa beeksisi jette immoo maal? Mube, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirta, nagaa keetii? Anaa hojii qoosaan akkanaa taphatan. Naa taata. Guyyaa gaafa sana sibichaatu hin taane, Oromoo hunda wajjin dhaabataa bulte. Rakkin immoo jaallatee namatti hin dhufu. Sibichaa miti jettee irratti uffataa turte. Arrabse keessatti illee takka haadha keen tuqne, haadha isaan tuqinaa, isa garuu akka barbaadan arrabsaa lubbuudhaan jiraanne, isayyuu ilma dhiiraati, haadha bichaan tuqinaa, haadha hunda keenya qaba jedheen dubbadha. Ammas arrabse. Isayyuu immoo akka ittiin si arrabsuun ta'e lafaa kee nama hin tuqu. Ijoollee majimmaa keenyaatu groupiidhaan isa keessa illee quban qabdu, TikTokiin irratti guban. Galee achumaan TikTokii sana Mubee faarsitee fammiste, silumayyuu baga sirratti gubnee naan jedhan. Achumaan Mubee keessanis fudhaa garagalaa jedheen sirrabsuu jammare malee. Jimmaa keenyaa. Maa an harkaa fudhattanii naannii seeman mucaan. Mubee, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirta, nagaa keetii? Ijoollee Jimmaa isin irra geette. Agartee dura maal jedhan? Dhaqaati ijoollee Wallaggaatti kennaa jedhanii, silaa Wallaggi irra Qoy, qoy, dhaqaa ijoollee Wallaggaatti kennaa. Qoy, Wayyaa Maarkos. mee bo'aarti. Nuti qabadhaa Maarkos, fixaa qoy. kaati narraa. Nan deemaa afan isiniin jedhe, wallaahi yoo isin matarayesii fidan hin banu lamu. Adaraa nuti qabadhaa tokko. Dudduubeetti Wayyaa. deebi. Mubarak nan gargaarta taanaan ofiin ajjeesa. Wallahi ofiin ajjeesa. Wallahi laazim. Amma jechuun wallahi. Inni keeruun jedhee sii gara la. Qoy. Keeru kana baasuun Sagalee biraa bani kai, qoy. Mubaarak, akka dudduubeetti bahu deebi'u sagalee biraa bani kai itti deebi'i. Mubarak, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi laazim, Mubarak nan gargaarta taanaan ofiin ajjeesa. Wallahi ofiin ajjeesa. Wallahi laazim. Amma jechuun wallahi kaameraan na laalanii na qaban malee maqaa Rabbi of ajjeesa yoo isin hin xiqqeessine. Na gargaaroo na gargaartan, Amaaraa yoo gargaartanii geemii taphachiisaa jirtanii, nan gargaartan taanaan oon of hin ajjeefne. Wallahi sintu lubbuu kee baafadhattanii paaspoortii koos wantinii kan baasii dhiisii bahinaan jettanii jechuudha qaamaa kan koos kanaaf. Isin tuni si bahinaan Dhiisii jedhee. bahi jedhee. Naa fidaa Isin ee dhiisii bahi jedhee. qabadheeranu. Anuu qabadhe, abshir. Naa fidaa. Akkanatti Nasiin kun jedhaa qabadhe. maali Baala Mubaaraki? Mubaarak iyyuu dubbii keessa jira. Tokkummaa dhaggeeffadhu. Wanni naan jechaa tures tanuma. Pilaanni isaan kaayaa turan guyyaa lameensa wanni mari'atamaa ture. Isin tura baasee Dhiisii bahii jette. Kana nan gaafataa jiru. Yap. Guyyaa Anaan lameen Kurumbadu, gasti jedhanii Kurumbadu. argisanii jiru kanas muut qabatanii keessa Kurumbadu. taphataa turan. Ah. Rabbi si badheessu, wallaahi. Wallaahi ani waa tokko hin Rabbi jenneen. akkuma naa dhiisatti kee takkaa deeraa, Rabbi harkan keenyaan deeraa hattuudhaa malee kijibdoota. Ishi mee mucaan dhuftee yoo ishii Mubaarak naan jedhee jette la. Warabbal kaabaa an dhuguman uummata Oromootti balleessera. An shiira duddubbaan beeku as turubbadu. Bani sagalichi. Bani Ishii sagalichi namni bani. Obboleessa, dhagaya. Waa obsaa fitu. Warri siyaasatti wal goraagoruu eegalee nutis wal goraagorraa. Qoy, turumbaddu afitu. Turumbaddu qoy. Afitu qoy. Ayyee Bani. tolee, rakkoon qabu mucaa fidaati, mucaa Mubaarak dhiisii bahee naan jedhee jennaan ana gaafatama. Okay, nan xumura qoyyaa. Bani. Lafaa kaasee. Mubarak, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi laazim, Mubarak nan gargaarta taanaan ofiin ajjeesa. Wallahi ofiin ajjeesa. Wallahi laazim. Amma jechuun wallahi kaameraan na laalanii na qaban malee maqaa Rabbi of ajjeesa yoo isin hin xiqqeessine. Na gargaaroo na gargaartan, Amaaraa yoo gargaartanii geemii taphachiisaa jirtanii, nan gargaartan taanaan oon of hin ajjeefne. Wallahi sintu lubbuu kee baafadhattanii paaspoortii koos wantinii kan baasii dhiisii bahinaan jettanii jechuudha qaamaa kan koos kanaafuu ona gargaartan na gargaaraa ta'uu dhiistanii nan ofiin ajjeesaan. Wallahi Amaara gargaaraa ooltan, ana Oromoo tokkitti gitiin maatii dhabe na gargaaruu dhiistan, wallahi ofiin ajjeesaan tuuta ana laala. Si jammar obboleettii koo asuma irrattan deebisii deebisaa. Tarii koreen keenya gaafas nu wajjin jiran jarri makii yookiin namni biraa yoo dhiisii bahi siin jedhe nan gaafadha. Koreen gaafa sana waliin gargaarsaa ture ta'us ta'uu baatus, tolus toluu baatus, koreenuma tokko jedhamnee arrabsamaa irra gatii ta'eef yoo jarri siin jedhanii jiraatan irra deebi'ee dhaqee makii yoo siin gasii baratte wallaahi nan gaafadha niisu ani siin hin jenne gara kootiin deebiin koo jechuudha. Deebiin koo Bara keessa hojii gargaaruu diddanii. Yaa, siin hin Birri jenne. binnoo waa maaliif birri Qoy gaa, binnoo nan fixaa qoy. gaafatu? Bani isa. Deebiin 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 dhufte. Mubarak, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sin barbaada, naa deebisime al tokko. Ishi. Mubarak, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirta? Nagaa keetii? Lakkoofsa jabaata. ergite. Viidiyoo silaa siifii waraabanaan jette, yoo viidiyoo waraabdee ji'a tokko hin jedhin, yoo nama argite ji'a tokko asittitu ta'e bareeddu siin jedhee yaada. Utuu waa'een koo kun hin qabbanaa'in Oromoon waan bush na gootu abdii qaba. Galatoom. Waa'een koo qabbanaan jettetti. Wallaahi dhaggeeffanne hanga hundi. Obboleessoo utuu dhaggeeffadhe nan deebisan deebifneen. Yoon jala haqee jiraadhe immoo fiddu. Gadii sunoo gara gadii sana. Ees. Mubaarak, ammuma si barbaade na dubbisiisin jira ishee. Obboleessoo, an argachuun irraa biyya argachuu dhiyaata. Jessica, lakkoofsa si ergeen ture gara hojjechuudha. Kan kee immoo naa dalaguu didee deemu. WhatsAppii an dubbiseera, dhugaadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan? Nagaa keeti? Yookiin manatti guyyaama tokko agaraa sagantaa naa godhe ol galee beeksisadha, yookaan immoo viidiyoo naa dalage. Guyyaa 9 bichitiitu hafte geemii koos. Kanan dhaggeeffadheedha. Sagalee hunda keessaa kanan dhaggeeffadhe sasiin gastii gara nagalchiina affeeri jette, achumaan viidiyoo sana hojjedhe kun. Maaliif kaan dhaggeeffatu osoo Salaam kan alaikum. dhaggeeffatu? Ani turumbadhu WhatsAppii kootu hin galee As sagalee keessatti hojii gaa dhaabu. osoo waa'een kun qabbanaa'in isin nu saamuun malee rakkina siitiif miti jechuutu, waa'een isin qabbanaa'in nu saammachuuf hin nyaattu kan dhagaa gogaa. Ilaa, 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 turumbadhu, ilaa, WhatsAppii hojiiti kun warra balkaabaa isatti keessa jirtu. Laanni kun keessattuu 999 ida'uu 999 ida'uu asirnan bulaala. Ilaa, turumbadhu, as keessa jirtu nama kana tuqe turumbadhu isinii baasu hin beekta. Turumbadhu isa gaafa guruppii jaarsummaa nu dubbattutti WhatsAppichi. Anas keessan bulaala, obboleessa koo, yooman namaa deebisuu kaara. Okay, sagalee isinii baasuu barbaadanii isa gaafa ittiin haasa'u. Ee, maa nuti WhatsAppiitti. baafanna bara jechuun nuti Isa WhatsAppii, isa WhatsAppii ijaaramee WhatsAppii nu balleesse kana. Kunoola. Yaa. WhatsAppiidhaan dhufte, quuftuu Saudiidhaan qabadhe haa hin jedheeni, profaayilii na argite, salaamu alaikum. Hin dawwalte, hin kaafne, hin hojjetu WhatsApp koodiin beektu. Profaayilii na argite, profaayilii fudhachuuf amma WhatsAppii seene malee kilmaa tokko ittiin naasofne. Kanaan achi Mubaarak naan seera yoo siin jette dhageessanii naa fidaati annan gaafatama. Keeroo sagalee kana achii yoo qabaatte barreeffama san dalagadhu minaamin yookiin gorsee yoo jiraate malee wanni biraan jiru, galatooma. Okay, keeru ati baga nu qabde jechuun ilaal, dogoggora waan akkasii ijoollee xalabaa baddu gargaarsan barsiisinaa. Haa dalagadhu jedhaa, dalagaatti ergaa, kottu Oromoon si gargaara, sagalee qabnaa jettanii ijoollee kadhaan barsiisinaa. Sinii galee? Sagalee qabnaa. Hama poointii guddaan asitti gaaffii natti ta'e, osoo wanti kun hin qabbanaa'ini jechuun suni wijii sana keessa maal jechuun Mubaarak Saamu fi wal deeggaraniiru. fi yaa girigiri laleebaa hin machaal hin jenne hannaa fi bakka harka naa dhadhaatii waliin Oromoo waliin dhayaa jidduu mala naa dhayaa daabarsun hattuudha jechuudha. Hattuun hattuudha. Warri hannaan femasuu barbaaddan ilmaan amma tokkummaa mana keessatti waa hunda jennu achaanee ofirraa diddiina. Obsi, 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 Mubee obsi, garuu obsi, mubee obsi. galatoomii Mubaarak akka nama tokkotti harree dadhaban maal gorboota tuman janiisi akkas taate, hattuu gurguddoo maafiyaa dadhabdeetu waan aara namaasitti ba'uu jirra keessa. Ati hundaafuu galatoomi, dhugaa jirtu baafte waan si bira jirtu. Warri maallaqa gargaarsa uummataa fudhatee hatee maannoo innaan ta'e namaan jiru heddumaa jira duraanis. Ammaa waa gara nu gargaaruu keetiif galatoomi. Ammas takkoffaa wanni isin nu gaafattan qaallittii sanii Usmeen faanii maallaqa 70,000 san 5,000 sun humaan aan godhu Oromoon akkana akkana yoo akkana keezii baaftee ishiitti hime 70,000 fuudhuu qabnaa namni nuun jee ishiidha, ani uummata kanarraan beekuu jeetu mucaan waakkatee jira. Viidiyoon isaanii haga paartii shanitti of jalatti maxxansan jira, gabboo alaalaa gaafii san nuu gaafadhaa, yoo bakka jirtanitti yogguu ishiin dhufte yoo dhiifama gaafattus taate maallaqa sanis deebisuus taate, maaliif yaada san yaaddee Oromoo elmachuun barbaachisa? Akkuma ammaa kana Mubaarakiin jette kana Muzammiliinis 5,000 maal naa godhaa jennaan gurbaan 5,000 nyaate. 5,000 irraa riyaala 70 qofa wanni inni oliidhaaf kafalameef, wanni makiinaa tiraanspoorteeshinaaf kafalameef 4,030, mucaan achi gara ofirraa farshoo ittiin dhugee jee. Maallaqni sun maallaqa namni ilmi Oromoo tokko intala Oromoo tokko baraaruuf kenne, namni farshoo ittiin dhuguun, ganjaa ittiin aarsuun, itti wal afeeranii zinaa ittiin dalaguun haraama, waan rabbi jibbe. Mooraalii tamiin namni ganaa gad deebi'ee nama gargaara? Saniifuu maaliif yaada akkasiitan fiddee 5,000 umaa naan godhu jettee 5,000 miskiinni nyaadhamee, ammas odoo kabiraan nyaanna jettee bololtuu, 70,000 akka mucaan gabbee jiru namni goosisee ishiidha. Maaliif akkas goosifte jaa nu gaafadhaa. Wanni sun dhugaa ta'uu mucaattu irra kaa'e moo ishumaattu dhugaan jee nu gaafadhaa gisee wal agarsiisuu Inni kan biraan immoo akkuma kan turumbadduutti hin dabala. Inni kan biraan poointii ani kaasuu barbaadu, gaafa jalqabaa tokkoffaa ganda keessa dhokatanii silaa ka ganda intinaa jedhanii ganda osoo hin himatin abbaa fi haadha illee hin qabu jechuudhaan sobaan wanti kun yoo as deebi'e ta'e, wanti kun suspicious yookaan immoo shakkii of keessaa intina mammii of keessaa qaba. Tokkoffaa ganda jijjiiruun maaliif barbaachise? Gaafa Ijoolleen sana Wallaggaa qoy ijoolleen Wallaggaa please tokko tokko akka waan Maarqositti birrii kennanii Maarqosiin na qeeqaa lolaa turan. turan amma na rabsamaan ture. Inni kan biraani Maarqos yeroo tokkoffaa nama mucayyoon gandaa ta'e. kun qoy egaa mucayyoon kun Jimmaa akka taate Muzammilfaallee warri sirriitti itti dhiyaatan dubbatanii jiru. Wanti kun tokkoffaa nuun illee nu tuqeessee jira. Anaan keessumaa arrabsamaan turen. Giiftii kennuu didee, intala ganda isaatii gargaaruu didee jedhani. Dhugaadha gaaf sana Wallagga jennaan okee jinraa dubbataa ture. Lammaffaa like maqaa ganda gana ga'u isheen intala Wallaggaati jedhanii Wallaggatti dhuun maaliif barbaachise? Tokkoffaa isheen tiyyuu immoo waan kana ganda jala dhokattee ganda ofii dhiistee ganda biraan himattee Oromoo keessatti dhuftee akka waan as ganda biraa taatetti himachuun maa barbaachise? Kun jechuun shakkii uummata keessa joonjessanii uummata keessa dhokatanii uummata saamuudha yoo ta'e ammallee ba'anii Wallaggaallee dhiifama gaafatuu qabu. Maaliif? Yaa anis waan itti fi dabala waa gaarii kaafte dubbataan ture. Obboleetti kiyya quubsu. Maal dubbatta turu Biyya inni jedhe qoy qoy al tokko amma al Maarqos tokko dubbate kana mubee al tokko. gaafa ni intalli kun waa tokko taateen naan bor namni gandaan walitti deemaa gandaan walitti bu'aa kanaafuu dubbii Mubee gabaabsaan mubee al imbaasiin nama tokko. kenneera qoy imbaasiin nama kenneera intalli kun imbaasiin nama kenneef biraa dhaqxuu gaafan jedhu yoo kennamuu taate maali qeerroon Oromoo miti yoo kennamuu taate intalatti kennamtu qeerrootti kennamtu yoo taane immoo ijoollee Wallaggaa barbaadaatti kennaa yeroo jedhamu gaaf sana maanaan dubbatiisin har'a. Okay, waan itti himaa mucattiin na dhaga'uu malti. Jimmi biyya kabajaa, biyya jaalalaa, biyya namni biyya dhaloota ofiin kayyanu, biyya itti saalfatan osoo hin taane biyya itti mataa ol qabatanii deemu kun isiniin ilaallatu mucattiidhaaf jechuudha. Biyya namni jimmummaa isaatti ta'uuf itti boonee jiraatu saalfattee maqaa biyya Oromiyaa bakka dhalootaa hundinuu tokko garuu bakka dhaloota eddee bakka dhaloota keetii bakka guddina kee dhiiftee akka biyya saalfiitti ilaaluun dogoggora. Kanatti dhiifama gaafachuu qabdu uummata Jimmaa kanayyuu dhiifama gaafa maqaa Jimma jedhu kan akka waan safuutti ilaalte ta'e hin beeku akka xiqqeenyaatti ilaalte ta'e hin beeku garuu uummanni kun uummata kabajaa uummata jaalalaa aniifati xiqqaa ta'uu dandeenya uummata biyyicha ittiin boonudha biyya kennama rabbirraa qabu biyya kabajaati waan kana akka saalfiitti ilaalte akka dhossaatti ilaalte maqaa uummata kanaa akka safuutti ilaaluun kee dogoggora. Yoo danda'ame uummata kana iyyuu dhiifama gaafachuu qabda jechuudha. Maaliif jimma bar namni itti boona bar jimma ta'utti waan mataa ol qabattee deemtu malee wanta mataa gasse cabsu miti akka waan mataa gan nama cabsutti ta'u Wallagga Anarsii Anachi jechuun sirrii miti. Sirrii miti jechuudha. Itti boontee mataa ol qabattee jiraachuu qabda. An jimma narra akka dhiyoo jette Wallaggatu si gargaara, Arsiitu si gargaara, Harargeetu si gargaara, Iluutu si gargaara, Walloo Baalee Anuu Wallagga hundatu si obboleessa gargaara. koo. Jimma narra akka gaafate jette jechuudha. Anuu Wallagga. Qoy mee ilaali qoy waan akkasii itti hima. Anuu Wallagga. Turumbadduun as jira ilaali dhaggeeffadhu turumbadduun as jira hundi keessan hin beektu. Mubaarak ammallee kun lammata nutti deebi'a wanti kun. Dheengadda amma kana yoo ammallee ajandaa tokko dhufaa jira tokkummaa quba qabaadha. Mucayyoo tokko dheengadda gastii Mubaarak irratti gargaarre. Wallaggaa jettee dhufte. Jennaan dhiira nama furiin hin gudeedamee jette. Waan kana qofaatti ma dubbadhu moo dhiisuu jedheen jaanjaa jira. Akkas jedhee dhuftee akkas jettee ani Wallaggaa akkas akkas jettee dhuftee himattee ennaan boodetti qooy boo na dhaggeeffadhaa caqasaa sirriitti. Jennaan haa ta'u jennee gargaarre. Gaaf sana ofirra galagaluu dadhabdee uu maal jenna maaloo gar tokkotti jedhi adaraa maaloo akka hin miidhamne jennee akka nama garaan baqaqee jiruutti mucayyoon jechaa miixachaa Kooyinii 300,000 fi namni duraa 200 irratti kan duraa sana ammaan ergee hin jiru. Dhaggeeffadhaa egaa. Guyyaa 2 booddee nagee caqase mucaa kana dhokadhee akkaawuntii xiqqaan mana banattee jirti. Jennaani faannoo ijoollee faannoo inee Amaaraa leenji kan jedhu Amaara alaabaa Amaaraa ofirraa qabu tokko ol galchite gastiirra. Nama sadii ol galchite. Amaara hundi isaanii. Gaafa ol galchu viidiyoo banadhu eenyuti gaafa mucaan banatu wal beeku isaan gurbaan faannoodha. Miira keessa galte oh my god siidhaay jettee rifatte. Jennaan jelaati ijoolleen isheedha moo ishee miti jedhanii Amaariffaa walitti barreessu. Isoo akkoo no isoo akkoo inde isoo ana jinde jedhu. Caluma hin dhaggeeffadhe. Gastiira galee dhokadhee man taa'e nan beektu akkaawuntii sana. Achi booddee maal jetti gurbaasa intinaa baleessanaan baay'ee zambal inee koo qurruxi yaale goondareen jettee harka kana ol qabdee akka nama dhaadhannootti harka kana ol qabdee ani Gondareedha Wallagga haadhi koo Wallagga malee ani koo Gondaree quluxxi yaale Gondareen jettee dhaadhachaa turte jechuudha. Lammaffaa nuti deebi'e waan akkana. Obboleesso Yoo tokko mucayyoon gaaf sana dubbachuu carraa koo dadhabdee ta'ee bu'aa turte Oromoo gasti irratti dhiifama guddaa dhaggeeffadhu kan gasti darbeef. irratti waan Oromoon gargaare sana Mubaarak dhaggeeffadhu. Maal jette achirratti Mubaarektu na gargaaree kunoo Mubaarak mararee naa kireessaa jira. Kunoo firaashii hunda naa bitamee. Qodaan bunaa naa bitamee nigdii jalqabuufi jette. Gaaf duraa immoo sarjarii waan ittiin sarjarii ta'uun dhabe jettee uummata harkaa qarshii guuraa turte jechuudha. Mucayyoo kana amma kanallee qulqulleessuu qabna. Kanaaf adaraa keessan ganda maqaa dhaattanii dhuftanii uummata keenya hin saamina. Amma wanta Waaqayyo Oromoodhaan jedhu wannumti karaa kootiin isinitti dhufu bineensa qofa ta'ee hammaateera. An amma kana booddee fiduun isa amma tokko kan kanaan dura wal beeknu wayii qul jedhee feesbuukii irratti gadhiisee jira kun ola. Akkam jirtan isin amma tiktookii fi feesbuukarra baatanii afaan kanatti banbantan ammas Waa ofitti qaba, warri waa ofitti qaba. Wayitirra jira meeshaa. Fuula qofa mul'isa. Ganda keessan natti dhaga'a. Amaaraa fi Oromoon Tigreen Sumaaleen beebeesabii oma hundumaa kana gargaratti gootan gargaratti goona jettanii Faannoon mana isaati kan itti bahe Oromoon Amaaraan Tigreen maaloo gargaratti godheeti. Bilisoomsuu fi faannoon kan inni isinii ba'eef jedhee balaa buusaa afaan Oromootiin. Bilisoomsuuf. Faannoon. Kanaafoo. Saatii jarri rafanutti walii galme. Saatii akkanaa manaa bahu. Saatii akkanaa rafu. Akkasii. Akkasii jedhama malee laayibuma irra taa'amee amma isin dhuftan nutti achi taa'aa miti namni xalabaa badu bar. Oonlaayisiin isaa gixxim godhee cufee. Sii galee. Lookeeshina nama irratti ergee ni bira ga'e achiin siimii achuma buusee yookaan cabsee gata achumatti fuudheen deemu. Hin badhi tiiktookii gubbaadhaa laayibii fayyadamtu xalabaa badaa jirti. Si galee xalabaa badaa jirti onlaayinii gubbaa akkasitti inni fuuchuu dhaqu taargaan makiinaa waraabamaa addabaabaayii nama 15,000tu ilaalaa jagnoochi naachuun naantee bakka hin baaftu jechuudha isin jagnaa hin jedhamtanuu nama 15,000tu taargaa makiinaa ilaalaa hin baaftu achirraa eegale taphni siyaasaa jechuu kooti. Taphni siyaasaa achirraa eegale. Namni gaafa xalabaa ba'e egaa birrii liqeeffatee yoo ba'e ta'e dafqee dafqa cobsee dhaqee mana madaamii galee dalagata. Mubaarik waa tokko sitti himan. Namni fayyaan dhibamee keessi garaa isaa dhibamee xalabaa ba'utu jira. Wallaahi dhukkubfataa dalagata. Na gargaaraan jedhu Oromoodhaan. Keessa isaatii dhibamaa isa yaalamuu silaa qabu. Nyaataan adagamtee ijoolleen foon irraa dhufte isa silaa teessee Oromoo na gargaaraa waan an nyaadhu jettu dhiiftee kallattii mana madaamiitti qajeelte jechuudha. In dalagatti. Kun reef hin baane. Isin muudii biyya lafaarra hin jirree sagalee qabna jettanii saamichatti gatteessan. Guruupiin jechuun maafiyaa 120 kaayiroo Dubaay jechuudha. Maafiyaadha. Warri kun sagalee qabnaa ijoollee mana madaamii gowwoomsuu dandeenya harkaa sii fuunaa jara iqaamaa hin qabne iqaamaa sii hojjechiifnaa jarroo fi iqaamaa hojjetachuu hin danda'an birrii qabanii garuu jara irraa fuunee iqaamaa sii hojjechiifne jettanii ijoollee saamuudhaan kan qaratanii gadi baatanii rabbi isin kasaarte hin milkoomne jechuudha. Xiqqoodhuma sii ijoollee Awurooppaa shawwadachuu hin dhabdanuu. Warra mana madaamii immoo namni sammuu qabu obbaraareera. Ka shawwaddattanis shawwaddattaniitu booda iqaamaan birrichi iqaamaan geenye iqaamaan hojjetamuu hin danda'u beeki. Muudiidha malee iqaamaan hojjetamuu hin danda'u. Booda immoo geemii taphachiifne iqaamaa hojjechiifne jettanii ijoollee mana madaamii saaksuu rakkattanii ijoolleen mana madaamii isin irraa hin qeeballe ammas lashi gooteeruma bira darbite jechuudha. Ijoollee quuftuu yoo rakkatte gargaaraa. Yoo isiin aafiyaan rakkatte, yoo isiin dhukkubaan rakkatte gargaaraa. Amma fayyaa qabdu, si'ool akka jiraataa jirtu, muudii dhiiraa qabattee akka istaayilenyaa raappara Ameerikaa fakkaattee amma isiin sii waliin jiraattutti wanta itti gargaartuuf hin jiru. Rakkannaan gargaari. Dalagachuu hin dandeessu dhukkuba qabdii, maallaqa meeqa gaafatamte waraqaan mana yaalaa jira, aga dandeesse dhibbas shantamas gargaari. Biyya galuu barbaaddi yoo fayyaa dhabde. Utuu fayyaa qabdu biyya galaana galchaa naasaa keessa hin jirtu beeki. Fayyaa dhabdee biyya galuu barbaaddi gargaari biyya galchi. Kanaan ala hin ta'u. Tokkoffaa mucaan muudii biyya ofirraa mulquu eegalte jalqaba. Jimmaa eenyu limmuudha jechuudha. Achi kaatee takka wallagga oggooti. Maaliif saamicha akka mijatutti. Ijoollee isaati mucaan. Jimma. Jimmatti guddatte akkoo manguddoo tokko biratti Iluudha jechaa jiru. Iluudha jechaa jiru. Mee bakki isaa intala Oromooti dhiisa lama akka dhaqna Mubarak. Inni intala Oromooti. No. Rakkina qabu. Tokkummaa keessa jalanaa kennime. No turumbadhu. Intala Beeksisa Oromooti jalanaa kenna garuu. jedhan. Beeksisa jalanaa kenna No waan si galche yeroo tokko turumbadhu na dhaggeeffadhu. Tokkummaa waa'ee sirreessuu Oromummaan barbaade. Bakka saaksiin irraa Qoy qoy eegalee obsa sanii. sirreessita. Waan ani jedhe si hubachiisa qoy. Akka shawwaduun isiidhaa mijatutti biyya shawwaduu eegalte siin jechuu barbaadeetan. Bakka dhalootaa himatee namni rakkadheera jechuu danda'a. Limmuudha kun urjiin qe'ee jara urjii kanatti dhalatte guddatte jechuudha. Manguddoo tokko biratti. Urjiin kun as keessa jirti. Intalli tokko asii gabbuutee ollaa isheetti wajjin guddatte barnoota haati ishee ijoollee sadii moo afurii waliin. Kana sii kaaseef Oromoodha eeyyeen intala Oromooti. Qoy qoy fooloon godhina fooloon godhina amma fooloon godhina abbaasaa. Sirraa mormiin qabu. Isii miti Maarqos. Qoy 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 rakkina hin qabu hin buusin. Miyuutii kaafadhu. Fooloon godhina namni tokko. Fooloon godhina yeroo Isii miti yeroo namni Maarqos fooloo nama godhaa bara jiru fooloon feekiidha godha. bara. Miyoo siidha. Okay block. Kun. Qoy, Kun feekiidha. waan sin gaafadhaan maal na gaafachuu qaba? Block, block, block. Kutta. Waa tokko sitti hima. Gaafa inni mucattii kana imbaasiitti kennu jedhu haasaan achirraa dhaga'aa ture maa inni ijoollee Wallaggaatti akka kennamtu jedhamaa turte. Mucaani akkasiin ijoollee Jimmaa taate gatiin beekufanii gaafa qeerroon xiqqoosii akka dhiibbaa wayii gochuu arguniyyi jechuun natti fakkaata garuu sana waan kabale wayii natti fakkaate naan dhiyyee wanta akkana gaarii miti naam jedhee naam jennaan haasaan gara biraatti harkaa micciirtanii dhuftanii itti galtanittu. Sun rakkoo hin qabu bar jechuun shawwadaa Daamee cimaa irraa mucaani eegalteera mucaani malee. dhageessu dhaggeeffadhaa. Amma haasaa gabaabaa. Turumba deebii keessi deebiseera. Turumba deebii keessi deebi'ee miti. Hojiirra Annan deemaa jira. Deebin naan deebine bakka takka waccanii jara tartiiban haasaa garee fuka hunda haasa'ama jirtu isin dhaggeeffatu jirra akka carraa isin Gaaffii kee gaafa dhugaa deemuu fedhe eebbaa. Obsi ni deemta mubaarak rakkoon qabu deema naan deebisine deebisu maal naa gootaa mitani wanni an siin jechaa jiru kanarraa miti kan hin dubbadhe kan keessi mararee kan Oromoodhaa akkamitti mararuu walii kijiba osoo gartuu at least yoo maa sodaa wayii qabdamu maaliif gabbaaftee wanni kun sirrii miti itti gaafa sanitti maa uummata hin baraareen eega uf baraarte maaliif uummata baraaruu walte dhagaa fi ati akka beektutti deebifte haa ta'u an sanii miti tokkummaa ati bakka ta'e reefu tana dubbatte geemiin guyyaa ishiin bakka mana galgala guyyaa 2 uf dura jarri karoora tumataa ture bakka amma jettu kanaa miti bakka irraa eegale. An takka lamatti jala deemaa ture hunda ishiidha. Gaafni isaan jalqaba pilaana kana lafa kaa'uu eegalanii guyyaa duraa mana Muzammil turan isaan sadeen wajjin. Usmiyyee Muzammil quuftuu wajji turan. Guyyaa itti aanu mana asilii turan. Isaanii gastii asirra jiruun rafee itti ka'e isaanuma achirra jiru. Halkan jechuun biraa galgala yeroon suni. Guyyaa sadaffaadhaa quuftuun akkatti bar xalabaa baddee jira. Mana dalagaa jiru mana makiitii nama wacuu argee sheerii natti namni ta'u godhan ka'ee dhaqee abban dhaggeeffadhee jiru. Mubaarak akkanam tokkotti ani ofii fogganni mana banate. Deemi dhaqi sagalee ta'eef maa mana banatta fa'aa jedhaan gizee meeqan dhaqee Mubaarak itti dubbadhee manaa cufsiisee geessuun ture. Yeroo sanitti jechuu barbaadeeti. Akkuma hoggaa rakkoon jirtu nutuu deemi bakka takka dhaabbadhaa sagalee uummataa ta'a jennee isin pujisu hin goonu sani gaafa immoo wanni sun shiraa keessa jiraa agarte maaliif uummata baraaruu oolte waan keezii deemu jiru kana feekii ta'uu eega hubatte booda kan teeti jalaa mayxee uummata akka nyaadhamu godhuu barbaaddedha malee dirqamaa miti wanni ani sin jechaa jiru jechuu barbaadeeti. Tokkummaa akkasitti hubadhu wanti ka'ee galee Durbatu akkasiinuu argaa jirta uummanni. Filaana lafa kaa'ame gabaabatti filaana lafa kaa'ame waan ati reefu tana mubaarakatti gaafatteef ijoolleen kaleessa waan jiru iccitii guutuu gabbaaftee jirti viidiyoo isaanii haga paartii foormu paartii faayifitti adda mummuree maxxanseen jiraa gabbuu dhaggeeffadhu waan afaan isaaniitiin haasanii malee waan takka irra hin keenye nuti. Farshaananii farshoo dhuganii dhufanii haasan maallaqni maamma shurrubbee sunuu deebi'uu qaba. Wanni isaan maallaqni tiraanspoorteeshinitti baasan doolaa maali riyaala 70 qofa haa 5,000 irraa jechuudha. 4,000 fi doolaa riyaala 30 isaantu nyaate. Maallaqni sun bilaashitti nyaadhame. Haqa baafna jettanii migistaan haqni kun ba'uu qaba maallaqni maamma shurrubbeedhaa deebi'uu qaba yookaan rakkataan biraatti gargaaramuu qaba. Hattuun hattuudha. Yoo hattuu gosa filattanii hattuu dubartii qofa hattuu dadhabduu ta ofirraa mormatuu hin dandeenye qofa kasaa dhaltan taate malee hattuun tana caalte hin jirtu. Yoo kana hin taane akkamitti namni ganaa amanee rakkataa Oromoo tokko ka ganaa gadhuuf akkamitti gargaarama? Karaan cufamee jechuudha. Ammoo yoo wanni kun hin qulqulloonne uummanni kun waan kana deebisee qeerroo irraayis 2,000 fudhatan. 1,000 san diraayivaraaf kennan 1,000 isaantu fudhate. Waliigala maallaqni isaan fudhatte ijoolleen hattuun tuni kara riyaala 6,000ti. Kan isaan hatan jechuudha. Maallaqa kana yoo qulqulleessanii takka ceephuu buufatanii dhiifaman gaafatinitti akka namatti loosatti yoo deebi'an hattuu biraatti oomishama ammas. Hattuun biraa akka hin oomishamne yookaan maallaqni kun yoo danda'ame deebi'uu yookaan dhiifama gaafachiisuun dirqama jettan amana akka jettanii ajandaa bareedatti jirtanii ani ajandaa garii garii seenullee mugmataa ilaala isinirran beeku tokkummaa yoo dhuguma kan dhugaa baaf taate hattuu tana nutillee si wajji qorannaa si wajji baafnaa itti deebiin sin ja'an yoo sodaa qabaatu baatte. Maal sodaanna gaafa duraa bari an jalqaban itti himaa jira bar gareen kun garee maafiyaa ta'e itti himaa jira warri maallaqa an adeemsi maallaqa adeemsi Akkas taanaan maallaqa gaa muzammil fidaa gaa muzammilii fi intaloo fidaa waan intaloon jettes afaan isaaniitiin ishiin dhuftee qulqulleessuu qabdi muzammilii fi usmeenis dhufanii qulqulleessuu qabanii waan jaan kana immoo ragaan viidiyoo jira hin sodaatina afaan isaaniitiin haasan wanta akka walii ragaa biraa barbaachisu hin jiru ufiif ragaa ofirratti bayan maal irratti wal lolan hattuuni gaafa hannaa hattuu deemtu hanna irratti waliif galtiyyan hirmaanni irratti wal lolti malee qooddanna irratti wal lolti amma jarri. Jalqaba wajjin geema eegalanii gaafa sadaqaa guuran ka dura sana dheeratan sun dhumate. Amma immoo nu duubaa dalagatanii yookaan uummata irraa shaqqalanii nu duubaa ittiin nyaatu deemanii wajjin eegallee maa itti nu afeeruu oolaniif gabbayanii iccitii baasuu eegalte ijoolleen miira keessa galanii farshoo dhuganii jechuudha. Kanaafuu dhugaa uummataatti dhugaan hayni funyaan qaba afaan qaban funyaaniin dubbataa jiran. Dhugaa uummataatiif bahee asirratti immoo dhaabbadhaati kun waan dhumate isaanuu ragaa ofirratti bahanii fiddamoon fiddu deebiftamoon deebiftu dhiifama gaafattamoon gaafattu hagasuma. Intaloon sun dhufu qabdi jarriis dhufu qaban jaangama kayyaanii hatta aslii fi makiin harka keessaa qaban wal mari'atanii waan san godhaa turanii balaayis haga tokko harka dha'ee fi balaayii beekadhu qabri cabsa sodaatanii kijibaa ni beeka oduu beeku callise. Sagalee dhugaa jirtu rabbi sodaadha malee namni Balaa sodaatinaa isa dhugaa ta'u. baasaan jaan galatooma namicha masciisu kana. Balaa jedhee. Mubaarak maqaan isaa Balaayi bar. Balaayi jedhee. Okay, amma as deebina. Ammas akkaawuntii isii cabsee seenaa jira. An xiqqoo waa'ee mucattii irratti wanta ani yaadni naan taane akkan baalagattus ajattus saamicha barbaaddus waan namni giiftii kenneefoo namni keessaa baafateera ta'e eenyudha. Garuu keer wanta si gaafadhu namni beektaa asi nama akkaawuntiin harka jira jette siin sana beektaayi nama koodiin iimeeliin kee Ilaali, kenne. ilaali, waan akkasitti hima. Asli abbaa koo assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh akkam jirtu nagaa keessanii al tokko naa deebisaa mee isiniin barbaada innis maalidha yoo jettanii Maallaqi koo waan ga'u natti hin fakkaatu. Ani qaamaan dalagsiifachuufani saniifiyyuu Aslii abbaa koo assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abbaa isaanii. Ilma ammaaf abbabbaan ni lakkisani. Eessaa TikTok irraa argaa jira abbaa heddii. Ee mucaan kan kee gad lakkisuu deema amma ganaa kee waraabamee jira keeruddiin waraabbatee bara. Isa gadi isaara? Ee kunoo kan kee immoo ganaa gad lakkisa kee immoo sati isa siin isa keeti kan si ganaa gad lakkisa. Paartiin gad lakkisa obboleessoo. Mee nama sitti Yeroo tokko gaarii. argina. Ilaali Yeroo gaarii. ani amma Yeroo gaarii qabaadha. waan takkan isinitti hima. Amma jarri kuni ammallee taanaan maree guddaa qabu. Yoo akkanatti hawaasni haganaa taa'ee waan isaan irra haasa'u osoo dubbii kana qulqulleessuu barbaada jarri nama tuffatti. Haga isheetti jechuudha. Maaliif dubbii kana xaammaranii giruuppii guddaatu jira natti fakkaata. Deemanii mana namaatti illee dubbatan agartee amma muzammiliin amma tu as fidaniif hin dhufu. Hin beeka waan keessa ture waan ta'eef. Ishee illee illee ammuma dhaggeeffataa jirte kaleessa dhaggeeffataa turte nama intinaa godhu. Maaliif jarri kun waan hojjetaa turan beekuuf namarraa baqatu malee bakka namni gurguddaan taa'ee haasa'utti dhufanii Oromoo keessatti waan kana yoo qulqulleessuu barbaadan dhufanii haa qulqulleessan. Hin qulqulleessan taanaan. Jara Muzambil qofa miti. Gareen numti maafiyaa mee bakka feetan itti waamaan dubbatanu. Yaa jara keenya Dubbatanu waan Oromoon Ani ilaali. waa dhaabna Tokkoffaa nuti ilaal. yaa, Yaa yoo jarri dubbadha kun himaa dhufanii xumur. yookaan Oromoon wal ga'ee dubbii kana sirriitti yoo qulqulleessuu baate dhugaan siniin jedhan miidiyaa irraa gadi bu'ee lafatti illee yoo nama jaarrattee jirti ijoolleen kun jechuudha. Akkuma dheengadda ijoolleen biyyatti guruuppii maafiyaa 120 ijaartee ijoollee miskiina fixaa turte. Jarri kun kan qarshiidhaan dhufan lafatti illee waan guddaa gochuuf deemu. Ganaa Oromoo qabanii Oromoo irraa qarshii gaafachuuf illee hin deemu jechuudha. Haga kana deema ture. Amma erga jala bu'an Baduu rabbi afaan turuun baduu nama hin buusinii ol na guddisaa amaneen deemaan waan waliin So haasofnu. kanaaf waan gochuu qabdan. Ana naa Amma guddisaa illee utuu isin hin taanaan jarri balleessin kun utuu Oromoo isin hin gadi balleessin Mubaarak dhaggeeffadhu. Isin ilaallata. Isin gurra qabdu hawaasa kana keessatti wal ga'aati dubbii kana dafaa adda baasaa qulqulleessa. Dhugaa isin jedhe. Yoo kanaa achi miskiinota ganaa dhufee gargaaramuuf deemutu giddu gidduutti miidhama. Nama miila hin qabnetu giddu gidduutti. Nama ija hin qabnetu dhufee gidduutti miidhamuuf deema jechuudha Oromoo keessatti. Sababa kanaaf amma ani keessan jiru osoo hin taane wal ga'aati dubbii kana ta'aati hawaasaaf ifoo godhaa. Kun waan salphaa isinitti fakkaateen kiraayimii guddaadha. Waan akkanaa uumanii araban na qabee maal jedhanii dubbiin kun soba taanaan hawaasa keenya keessatti qulqullaa'uu qaba jechuudha. Yoo kanaa achi akkasuma boriftaalee kan biraa wal ijaaree dhufe uummata keenya shororkeessuuf deema. Kanaaf Ana immoo walaatti Maarqos waa si gaafa. Waa kana hubattee taa'u waa tokkitti Mubaarakittan darba. Arabsichi na waraanuuf isiin jette suni isa isiin bira hojjetaa jirtutti fahamte moo nama isiin karaa deemaa itti gorteetti barte beekita. Aboo san usmiyyee achi kaa'ee fi bar.